Itoophiyaa gama maraan ammayyoomtee fi nageenyummaan ishee mirkanaa'e ijaaruuf galmoonni dijitaalaa addatti qabamanii hojjetamaa jiru. Kanaanis Dijiitaal Itoophiyaan 2025 xumuramuun Dijiitaal Itoophiyaan 2030 bakka Ministeerri Muummee Dr. Abiyyi Ahmed argamanitti eegalameera. Sagantaa kanarratti kan argaman Daayireektarri olaanaan hubannoo namtolchee Itoophiyaa Dr. Injiinar Warquu Gaachanaa Dijiitaal Itoophiyaan 2030 hojiileen sona hubannoo namtolchee caalmatti babal'isuu ni hojjetamaa jedhan. Dijiitaal 2030 ለመድረስ እንግዲህ አሻጋሪ ቴክኖሎጂን ስንጠቀም Dijiitaal Itoophiyaa 2030 dhugoomsuuf ce'umsa teekinooloojii fayyadamuu qabna. Hojimaanni hojii mootummaas fooyya'uu qabu. Dinagdeen biyyattiis ce'uu qabu. Itoophiyaan guddina dinagdee addunyaa waliin dorgomuuf karoora qabdi. Kun kan milkaa'u Dijiitaal Itoophiyaadhaani. Dijiitaal teekinooloojiin birmadummaa keenyas dhugoomuu qaba. Kanaaf immoo hubannoo namtolcheetti sona daballee Dijiitaal Itoophiyaa 2030 caalmaatti babal'isuuf ni hojjenna. Sirni bulchiinsa odeeffannoo bu'a qabeessi akka jiraatuu fi ragaaleen sirnaan gurmaa'anii fi murtoo kennuuf dandeessisan akka jiraataniifis hubannoon namtolchee ciminaan kan hojjetu ta'uu Dr. Injiinar Warquu Gaachanaa himaniiru. ሉዓላዊነቱ የተጠበቀ የመንግስት ክላውድ ያስፈልገናል። Hojimaanni mootummaa birmadummaan isaa mirkanaa'e nu barbaachisa. Odeeffannoo bittinnaa'anii jiran gara giddugala odeeffannoo tokkootti fiduunis murteessaadha. Kanaaf hubannoon namtolchee Itoophiyaa xiyyeeffannoon hojjechaa jira. Kenniinsa tajaajilootaa dijitaalaa waldubbisaa fi qajeelaa taasisuufis ni hojjetama. Sirni bulchiinsa odeeffannoo bu'a qabeessi akka jiraatuu fi ragaaleen sirnaan gurmaa'anii murtoo kennuuf dandeessisan akka jiraataniifis hubannoon namtolchee xiyyeeffannoo addaan hojjeta. Daayireektar olaantuun bulchiinsa odeeffannoo biyyaalessaa Tigist Hamiid Dijiitaal Itoophiyaan 2025 mirkaneessuuf nageenya saayibarii irratti hojiileen bu'uuraa hojjetaman bu'aa buusaniiru jedhanii kanaanis kilaawudii mataa keenyaan bu'uuraalee misoomaa nageenya saayibariif oolan ijaaruun tajaajila Dijiitaal Itoophiyaan walamantaan uumamuu danda'eera jedhan. ከሌሎች ቁልፍ ተቋማት ጋር በጋራ በመሆን dhaabbilee murteessoo biroo waliin ta'uun nageenyummaa saayibariif kan oolan kilaawudii mataa keenyaan bu'uuraalee misoomaa ijaaruun tajaajila Dijiitaal Itoophiyaan walamantaa uumuun danda'ameera. Barri keessa jirru bara yakkoonni saayibariin uumaman itti baay'atanidha. Kana qolachuuf ammoo poolisii dabalatee qaamolee ragaa teekinooloojiin deeggarame barbaadaniif laaboraatoorii forensikii dijitaalaa ijaaruun gara hojiitti akka galan ta'eera. Nageenyummaa saayibarii mirkaneessuuf hojimaata fooyyessuu fi ammayyoomsuu qofti gahaa miti kan jedhan Tigist Hamiid Dijiitaal Itoophiyaa 2030 nageenyummaa saayibariif xiyyeeffannoon tarsimaan kennamuu akka qabu eeranii kanaafis bu'uuraalee misoomaa dijitaalaa cimaa ijaaruu kan uummata ammayyoomsuu giddugala deebii kennaa balaa hundeessuu fi nageenya saayibarii dhaabbilee dhuunfaa ammatee babal'isuuf xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'us Daayireektarri olaantuun bulchiinsa odeeffannoo biyyaalessaa Tigist Hamiid himaniiru. አሰራር ስርዓቱን ማዘመን በራሱ ሳይበር ደህንነትን አያረጋግጥም። Hojimaata ammayyoomsuu qofti nageenyummaa saayibarii hin mirkaneessu. Dandeettiif hubannoo namootaa irratti hojjechuu gaafata. Kanas cimsinee hojjechaa jirra. Dijiitaal Itoophiyaa 2030 nageenyummaa saayibariif xiyyeeffannoo tarsiimo'aan kennamuu qaba. Gama kanaan bu'uuraalee misoomaa dijitaalaa cimaa ijaaruu kan uummata ammayyeessuu giddugala deebii kennaa balaa hundeessuu fi nageenya saayibarii dhaabbilee dhuunfaa hammate babal'isuuf xiyyeeffannoon ni hojjetama.